Egaa Abrish ውሳኔ isaa dubbatee jira jechuudha. Wanta murteeffachuu qabu murteessee jira. Garuu hunduu rifatanii jiru irra caalaa Hermeellaan baay'ee tokko rifattee jechuudha. Kawwi jettee ishiin na filata jettee eegaa turte jechuudha. Nageenya karaa waaqii osoo baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqii nagaa kootii baga jiraatan isiniin jedha. Egaa cifumaa deemanii bultii namaa keessa seenanii bultii namaa bittinneessanii dirqamaan abbaa manaa namaa abbaa manaa koo ta'uu qaba jedhanii akkasittiin ija baasanii bultii namaa diiguun baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuufi garuu isheedhaaf hin ulfaanne jechuudha. Isheedhaaf salphaa ta'etti mul'ate. Egaa Abrahaam waan keessa ture hundi keenya arginee turre jechuudha. Rutaa biratti deebi'ee isaa wajjin ture jechuudha. Namoonni kun immoo Rutaan waa'ee jaalalaa irratti hojjisiistee matatii irratti hojjisiistee akka ishee bira ta'u taasistee jedhanii baay'ee haasa'aa turan jechuudha. Obboleeyyan irraa illee obboleettiin isaatillee jechuudha. Namoonni kunillee baay'ee tokko namni kamiyyuu baqa Hermeellaa namni ishee shakkeellee hin jiru jechuudha. Hermeellaa akka qulqulluutti ilaalanii Rutaa dammoo akka isheen isa miitu akkasittiin ilaalanii jechuudha. Garuu abbaa ilmoo isheeti miidhuuf hin dandeessu dhugaa dubbachuuf garaa jabaattee hagas mara hin miitu jechuudha. Maaliif waan dabarsan hundi keenya kanuma beeknu isaanillee waan keessa darbanii as gahanii ilmoo argatanii kana hundarra gahan hin beekan jechuudha. Osoo isaan gammachuudhaan nagaan jiranuu jidduudhaan ijoolleen tokko dhufanii jireenya isaanii booressan jechuudha. Ijoollee sunillee nagaan bahanii jiru. Jidduu isaaniitti bahanii jiru nagaan jechuudha. Osoo miidhaa tokko hin uumne egaa isarraan qaxxaltee Hermeellaan immoo dhufte jechuudha. Erguma ishiin dhuftee dubbiin bade baqa. Erguma ishiin dhuftee baqa dubbiin karaarraa goree isiniin jedha. Egaa ammas Abrahaam wanni keessa ture ani hin beeku. Haga amma waan hin dabarsaa ture hin beeku waan hojjechaa turan ofii koo yaadachuu hin danda'u jechaa jira jechuudha. Na Hermeellaan illee qubeellaa kun rafaafattee maal jenna qubeellaa waliin godhannee qubeellaa natti godhattee haadha manaa naa taata jettee ishii hiiktee ana filattee maal jettee waa meeqa haasoftee jechuudha. Inni immoo eessaree qubeellaan kee jedhee jechuudha. Gabaabumatti eessaree qubeellaan jennaan narraa baafatteerta humnaan narraa baafatteerta jetteeni kaa isheen kan eegaa turte baqa Rutaa balleessituu gootee Rutaa waan isa miite gootee akkuma waan ammuma baqa Rutaan miiteerti hin barbaadu Hermeellaa si qofaan barbaada akka waan jedhutti fakkaate isheen kanaa haa jettee afaan bantee eegaa turte jechuudha. Garuu dhumarratti afaan ishee qabattee afaan ishee xaragattee biraa deemte jechuudha. Mee ilaala Rutaan jettee yeroo isa dhungattee biraa deemtu homaan jenneen. Garuu Hermeellaadhaan immoo maal jedhe nan tuqin jedhee nan tuqinii namni akkana tuquun barbaadu baqa nan tuqinii deemi yeroo nan tuqin jedheen jechuudha. Deemi maaltu si hafeedheen jechuudha. Egaa hammanii wanta narratti hojjetame wanta narratti ta'aa ture haga mirkaneeffadhutti hagan adda baafadhutti hunda keessaniyyuu hin barbaadu. Lamaan keessaniyyuu arguu hin barbaadu. Wantan gaafachuu qabu isinan gaafadha jedheeni akkasittiin jaralachuu ofirraa gaggeessee jechuudha. Kuni murtoo sirrii dhugaa dubbachuu jechuudha. Haga wanti ta'e sun wanti hunduu maaliif Rutaan bichaa maaliif balleessituu taate maaf ishee irratti qofa maaf murtaa'a dhugaa dubbachuuf jechuudha. Maal balleessite jalqabaa kaatee waan balleessite hin qabdu dhugaa dubbachuuf mucayyoon tun jechuudha. Jaalalatu moo'ee jaalatu kana keessa siseessisee seenanis wanti isheerraa dhufe tokko hin jiru amma jechuudha. Wanti hunduu karuma isaatiin dhufe dhugaa dubbachuuf. Wanti hunduu balleessan kun hunduu kan dhufe eessaanii karuma isaatiin dhufe malee karaa isiitiin balleessan tokko kan dhufe hin jiru jechuudha. Egaa dhuma isaanii kanuma waliin ilaallu ta'a.
maal akka murteessu maalirra akka ga'u dhugaan eessa akka jirtu dhugaan eessatti akka baatu walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Kaanillee baay'ee aaree jira jechuudha ammaa fi waan dabarsee viidiyoo ilaallan buleettiin illee idaates waan ta'e itti himte baay'ee tokko aaree jira jechuudha. Inni Ruutaa bichaatti osoo hin taane hunda isaaniitittu baay'ee aaree jira jechuudha. Kanaaf akkasittiin Rimeellaan illee afaan qabattee rifattee biraa deemte jechuudha. Gaammas haasa'anii akka waan murtoo biraarra gahanii immoo walumaan ilaalla jechuudha. Garuu Buzeen dhugaa baay'ee nama ajaa'ibdi. Baay'ee nama ajaa'ibdi. Haalli ishiin ittiin deemaa jirtu nama ajaa'iba dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu abbaa ilmoo ishiiti ilma walitti qabanii jarri kun immoo zooranii araaramuun isaanii oolu tokko ta'uun isaanii hin oolu jechuudha. Har'a daa'imni kun jidduutti guddachaa jira. Waa hunda baraa deema. Ruutaan illee haga yoonaa jiru biraa hin eegalle hin jalqabne kan dhufellee ofirraa deebisaa jirti jechuudha. Akkuma argitanii egaa maaliif kana gootii jiru bultii ishiirraa abdiin kutanne isarraa abdiin kutanne boru akka deebi'u waan abdii isarraa qabduuf waan karoora isa wajjin jiraachuu waan qabduufidha. Bakka ilmoo kootti abbaa biraa hin fidu waan jedhuudha kana ilaalteeti jechuudha. Isheen illee innis kana hunda ilaalee akka walitti deebi'an